فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. فقال الأعرابي: وكيف إضاعتها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: إذا وسد، وفي رواية: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وصدق المصطفى صلى الله عليه وسلم. حديث نخن الإمام أحمد في المسند وابن ماجه في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. مال جاء أبو هريران إرجما ربيتي ولين صلوات الله وسلامه عليه وصوتا أجرو قربان تقلفه خنا قافت إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي هاسوتري حديث صحابته موتري قربان خن رفه جتشو إرجما ربي أصو إنها سو قافيت ندربي متى الساعة يومك يا مان جئتما إرجما ربي قافت صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي عليه أفضل الصلاة والسلام هاسو التجرة حديث التجرة برسيس التجرة هاسو ساهن خن ناموسا في أدبها سواتر يرون من تكو هاسو سافي تجيسون، ولكن قربان خنبادي يرى لفي ناموسا هاسوان بيخ وان إسا خيس جرو وان قافتشو بربادسن دربيتما في الراقافة ملي مال تدور ديمو قبان بيخ. إرجما ربي عليه أفضل الصلاة والسلام مال قد ديبسا يرو إني قافة ديبس نيف هاسو اتجرف في رسول الله عليه الصلاة والسلام. قرين صحابة مال جان إرجما ربي عليه الصلاة والسلام قافي قربا خنا دقهيتي قافي تنجبيج اللي حديث سا اتفو جان. قرين صحابة مو مال جان نماهن دقيني رسول الله عليه الصلاة والسلام. يرو نبي عليه الصلاة والسلام وان اتجر برنوت اتجر فتت أسقرق لصلوات ربي وسلامه عليه. فقال: أين السائل عن الساعة؟ خوائك قيامات الراقافة سن أي سجرج رسول الله عليه الصلاة والسلام. يروخنا قرباني فقاني أتشمجرا ها أنا ذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنو يا إرقما ربي أسنجرج. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قافة أمانان بل فهمت قافة أمانان بدي قياما ايجي الرسول عليه الصلاة والسلام. قربان خأجائبات يا رسول الله وكيف إضاعتها؟ أمانان بدين سيسي أكمي أكمي أمانان بدين أكمي بدين سي أمانة. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. قاف أمرين نما إسانهم ملت إركفمت قياما إيجي الرسول عليه الصلاة والسلام. نمني إسانهم مل أمري ديني في دنيا قاف قرسا إركفمت قاف نمني سلا برچوك أبو برسيساتو قاف هقنامان هقناتو قاف نمني واللالم بيخا اتتو نمني بك إسانهم مل قافتك كرسي إسانهم مل الرقافتك بك إسانهم مل قافة أبت هاسو إسانهم مل قافة دبت أنقو إسان فكا نقافة قبت. قس على هذا كل شيء تنرت ميزان وهم جفا وان إسانهم مل بك إسانهم مل قافة نمنتاو هدمات قافة سجئك يا من النبي عليه الصلاة والسلام ملتو إسيت الراه. وصدق الحبيب المصطفى المختار عليه أفضل الصلاة والسلام. واني نبي عليه أفضل الصلاة والسلام أمتكم تكافي دبا فردرة أرانتنا أكا أدون غنما افتجال أركو جر والله والله ثم والله. حديث نخن لفرت خأركمو زمن أما خيس جروخنا ما بيخ. وأعجب من هذا الحديث الذي يجعلك تكرر الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم آلاف المرة. حديث رواه أحمد في المسند. بسند صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم، والله هذا الحديث من أعجب ما قاله المصطفى صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قيل من الرويبضة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه، وفي رواية الرجل السفيه يتكلم في أمر العامة. وصدق المصطفى صلى الله عليه وسلم. سيأتي gana dhufuu jiraata jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Arraa miti beek, amata 1400 booda deebi. Salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, wamaa yantiqu ani ilhawa in huwa illaa waxyun yuuxa. Salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Maal jedhani beeytaa? Gana namarra dhufuu jiraata jee amatawwan khaddaacaat, amatawwan gawwoomsaa ta'e. Amatawwan gawwoomsaa maal jechuu? Amatawwan gawwoomsuun akkaan itti baballatu jechuun, kana maganuun lafarra akkaan baay'atu. Amata gawwoomsaa maali? Amanni gawwoomsaan, amatawwan gawwoomsaa kana keessa maaltu heddummaata? Yusaddaqu fiiha alkaadhib, nama kijibaa keessa dhugoomfama jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Alkadhaab, nama kijibaa isa kana namni nama dhugaati jedhee jala deema. Wayukadhabu fiiha saadiq, namni dhugaa immoo kijibaa keessatti, namni dhugaa kun kijibaadha jedha. Kasilaa immoo kijibaan nama dhugaa keessatti. Maali wanni arkam, wanni mul'atu maal fakkaata? Ka kijibaa kanaatu akkaataan isaa, haalli isaa, akki haasawa isaa, waa hundi isaatu nama dhugaa fakkaata. Gawwoomse moo hin gawwoomsin? Gawwoomse. Walaakin ka dhugaa kun haalli isarra jiru haqumaaf dhaabbata, haqumaan deema. Namni immoo yeroo isa laalu kun nama kijibaadha jedha jechuudha. Gawwoomame moo hin gawwoomne? Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, nama silaa nama ganu, namicha khaa'inaatu nama amanamaa ta'ee, nama amanamaa fakkaata. Nama ganu guddaa mataa isaanii saniitu nama amanamaa fakkaata waa hundi isaa. Walaakin wayukhawwanu fiiha alamiin, namni amanamaan immoo nama khaa'ina jedhama jechuudha. Zamana kana jechuu laalime. وينطق فيها الرويبضة، أما تسن خيس الدبة رسول عليه الصلاة والسلام. الرويبضة، رويبضة من هم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ warri xixiqqaatuun takka keeysatti haasawan jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ummanni salphataan eenyu isaan? Maali ruwaybidaan yaa ergamaa Rabbii? Arrajulu taafi, namicha salphata, namicha xiqqaataa jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Yatakallamu fi amri alcaamma, waa'ee ummataatirraa haasawaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Nama xiqqaataa, nama salphata, xiqqeenya beekumsaan, xiqqeenyuma waa hundaanuu, nama silaa namni kun gadi galoo je'uunuutu fuuldura bahee amrii ummataatirraa dubbata. Amrii ummataatii miti, Qur'aanaa fi hadiisarraa dubbata jechu. Eenyu kaarra Qur'aana, hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa ka dubbatu, ka jeynoomee miila walirra kaayee kan haasawa babbareeffatee, ayaan tun akkana na fakkaatti, hadiisni kun akkana, ayaan hadiisni kun naan ta'u, hadiisa kanan qeebalu ka je'u eenyu kun? Attaafi assafii, salphata, xiqqaata, gowwaa, wallaala kanaatu diin Rabbiitirraa haasa'u jira bararra. Haa'ulaa'i sufahaa, warra gadi galoo isaan kanaa diiniin deemuu fedhaa. Bar namni tokko mana jaaruuf injinara ta'uu qabaa. Bar mana jaaruu feete, injinar mana kee ka jaalattu ka jaarrachuu feete. Ati deemtee doktoraan mana kana naa jaari ni jettaani. Anta majnuun, maraataadha ati. Doktorri eeysa bakki isaa? Fayyaa kee gaafa barbaadde doktora bira deeyxa. Dhukkubsattee injiinaraan dawaa naa kanni jettaani. Kayfa bi'amrin yaj'aluka imma min ahli aljanna wa imma min ahli an-nar. Innahu ad-diin. Amrii diin ka yoo jala deemte takka namni jala deemtuu fi wanni ati jala deemtu yoo dhugaa ta'e, sirrii ta'e, ka jannata si geessu amrii amantii teeti. Ka namni immoo dhaggeeffatu, irraa diin fudhatu, nama wallaalaa fi wallaalamaa fi salphataa gaafa ta'e ibidda jahannami siin deemu, akkamitti amantii ta'e nama akkaa garan qabne salphataarraa fudhachuudhaaf hayyama ifii kannite? Ikhwata al-islaami wal iimaan. Walciyaadhu billah, walciyaadhu billah. Zamana akkanaa keessa jira. Zamana namni akkaa garan qabne maalirraa dubbata beeyta? Hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Zamana amaanaan keessa badde. Hadiisa ergamaa Rabbii nama inkaaru dhufe. Ka nama inkaaru kana dhaggeeffatu, ka jala deemuu heddummaachuu jira amma. Maaliif ni beeyta? Fitnaan lamaa beeka, sadaffaan qabdu. Fitnaan dura fitnatu shahawaat, fitnaa fadhii lubbuuti, shahwaadhaan wal qabatu. Isiin tun gabrichi gaafa isii dalaguu akka isiin badii taate ni beeka. Gama Rabbii deebi'uun irraa kajeelama. Fitnaan shahawaa gabrichi badii adda addaa, macsiyaa adda addaatiin mokkorama. Kaan dhalaan mokkorama, kaan maallaqaan mokkorama. Waan adda addaa ka shahwaadhaa jechuudha, ka fadhii lubbuudhaa. Tanarra hamtuun fitnatu shubuhaat, fitnaa waa diini irratti waa sifoon wal fakkaachuu. Tuni hamtuu beeka. Namicha zinaadhaan mokkoramerra ka Qur'aanaa fi hadiisaan mokkorameetu irra hamaa beeka. Ka Qur'aana faalleessu, hadiisa ergamaa Rabbi irra falaassafuu fadhuutu irra mokkoramee irra balaan itti buutee beeka. Li'anna kun jallinni isaadhaa ibidda jahannam bilaa shakkiin itti deemaan. Ammoo ka shahwaa kuni bar osoo itti jiruutu badii akka taate beeka. Kaan immoo baditti hin beeku, dhugarraan jiratti if beekaa bar. Namni hamaan nama dhugarraan jira je'ee if yaaduu beeki, kaa ammoo inni jal'inarra jiru. Kan jal'inarra jiru, ka jal'inarra jiraachuu if beeku, narju Allaha subhaanahu wa ta'ala an yahdiya, akka Rabbi isa qaceelchu kajeellaaf, Rabbi haa qaceelchuun du'aayitee. Inni ni isif beeka. Ka ammoo an dhugattiin jira jiru, ka mokkorame, ka diiniin mokkorame beeka. Hadiisa ergamaa Rabbiitiin mokkorame beeki sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi, yani wanti amma deemaa jiru yoo gabrichi dafee if dhaqqabe malee booddeen isii hamtuudhaa beeka. Li'anna amma wanni achi dhokeessanii achi qaban hin jirtu beeka. Manguddoo jennee, abbootii jennee, namni eenyu manguddoon irra guddaan silki qabdi. Ka duraan masjiidaa mana Rabbii malee hin beeyne jettu taa'ee Feesbuuka fayyadama, TikTok laala. Waan akkaa garan gar qabne itti dhufa. Yoo ilmii waan tana itti deebisu hin qabaan, wanni tun qalbii buute. Qalbii takka seennaan immoo halaakamee beeka. Wannin dubbachuu jiru shabaaba qofaafii miti jechuufin tana ja'a. Shabaabni akka mokkoramu jiru macluumaa beeka. Li'aanna silkii isaati wanni laal, wanni dhaggeeffatu namoottan akkaa garan qabne, namoottan salphataa kana dhaggeeffata. Ulamaa'ii dhaggeeffachuun ni fagaate namni. Nama waan diin qulqulluu sitti himu dhaggeeffachuurra baza baza nama haasawu dhaggeeffata namni keenya, wal'iyaadhu billah. Jarri waan akkanaa dalagu kaayyoon isaanii beekamtu. Awwaluhaa ash-shuhra. Warroonni Qur'aanaa fi hadiisa akka tabaa godhachuu jiru kuni ta duraa kaayyoon isaanii beekamti. Li'anna qaacidaan jirtu maali? Khaalif tu'raf. Faallaa deemi ni beekamtaan. Faallaa namaa yoo deeme namni ni beekama. Amma fakkeenyaaf namuu qiblaa akkana taa'u jira, alhamdulillah. Qibla irraa Rabbi gala nuun galchin. Ammoo namni tokko dhufee yoo ol garagalee taa'e, yeroo nuti salaata deemnu yoo gamana gama olii kanattiin salaata jee, nama kana hunda keessaa isaatu amma dirree ba'aa beeka. Ka namni tokko isan laal. Aboo an qiblaan tiyya gamanaa yoo jedhe, maaliif amma namicha san irra raddii godha? Isa kanaatu faallaa keenya deema. Tanaaf beekame namni san eenyu abaluudha. Ta duraa kaayyoon tana. Faallaa deemu, faallaa hadiisaa deemu, faallaa qur'aanaa deemu beekamtiidhaaf jecha. Tun immoo dawaan isii lama ta'anaaf mul'attu. Ta duraa, tokko tokkoon keenya diin barachuudha. Diin barachuu. Bu'uura amantiidhaa barachuu qabda. Waan Rabbi sirraa dirqamoota amantii takka takka barachuu qabna anaa fi ati. Yeroo san furmaanni duraa isa kanaa beeki. Wallaala ni agarta jechuudha. Faallaa waan deemu ni agarta. Takki barataa ta'e, takki caalimarraa dhaggeeffataa ta'e, caalimaan jiru jiraa beeka. Beekamaa miti beeka, caalima dhaggeeffataa ta'e. Kun caaliman aw mutacalliman aw saamican falaa takun raabi'an. Ka afuraffaan ta'in, takkaa barsiisaa ta'e, takkaa barataa ta'e, takkaa dhaggeeffataa ta'e, ka ulamaa dhaggeeffatu. Sadeen kana ta'e, ka afuraffaan ta'in, ka sadeen kana keessa hin jirre ni halaakamta. Ni halaakamta. Furmaanni duraa ifirra deebinee diin keenya barachuu. Ta lammaffaadha, namoota waan akkanaa dalagan gizee hunda daa'ii fi sheekni irraa haasawuu fi deebisaa kennuufiin hin barbaachisu beeku yeroo hunda. Li'anna wanti nuti majlisa jennu kan ummanni muslimaa filate, majlisni nuti filanne dhimma hajjii qofaafi miti. Dalagaan isaanii hajji qofaa miti. Hajjiin irra caaltuu isiiti. Walaakin akka kaayyoo guddoo hajji qofa irratti majlisni yoo xiyye.